Akkam jirtu barattoota egaan nagaa kooti. Nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa egaa har'a immoo barattoota kan waliin ilaallu gilgaala 5 qabxii 3 kan ta'u ta'a. Egaa yeroo darbe akkuma beekamu gaafii torbaffaa irraa waliin hojjennee turre har'a immoo itu gaafii tokkoffaa irraa hanga jaaffaa kan waliin ilaallu ta'a. Egaa kallattumaan gara barumsaa keenyaa osoo hin darbini please warri subscribe goone ammallee subscribe naaf godhaa jechuun barbaada. Kallattumaan gara gaafii tokkoffaa waggaa dabarru reektaangiliin aabaa caadaa keessatti dheerinni sarbii haacaa shanxaa ida'uu 12 akkasumas ammoo itu dheerinni sarbii baadaa ammoo shanxaa ida'uu 3 yoo ta'e gatii xaa barbaade jedha. Akkasumas ammoo haacaa fi baadaa dheerina isaanii soqi jedha. Fakkeenyaaf reektaangilii tokko yoo asitti gaafannu reektaangiliin tokko hin jirti akkatti asii tuni A jedhamtu asi Aadha kuni baadha kun ammoo itu caadha kuni daadha sarbiin hin jirti. Egaa sarbiin Aadha hanga caa yookaan ammoo sarbiin asii hanga sii meeqa? Aadha hanga caa jechuun hanga siiti shanxaa ida'uu 12ti. Akkasumas ammoo itu baadhaa sarbiin kuni meeqa? 8 ida'uu 3ti. Gatii xaa soqinuun jedha. Egaa asirratti gatii xaa keenya soquudhaaf maal goona? Kallattumaan haacaan qixxee ta'a baadaa jennaan yookaan ammoo shanxaa ida'uu 12 wal qixa ta'a 8 ida'uu 3 jenna. Sababni isaatillee sarbiiwwan reektaangilii wal qixa waan ta'aniifu. Kanaafuu gatii xaa keenya yoo soquu barbaanne maal goona? Shanxaa ida'uu 12 wal qixa ta'a 8 ida'uu 3 jennaan jechuudha. Kanaafuu shanxaa ida'uu hir'isuu 8 jechuu hin dandeessa. 8 tana garana fiddanii 12 ammoo gara ceesisuu hin dandeessanii. Kanaafuu shanxaa hir'isuu 8 wal qixa ta'a 3 hir'isuu meeqati? 12 jechuu hin dandeessanii. Yoggaa poozitiivii yeroo maraa gamana ceetu neegatiivii taati yookaan ammoo neegatiiviin ammoo itu mallattoo wal qixaati yoo gamas ceetu maal taati? Poozitiivii taate jechuudha. Sababa saniidhaaf asitti maal inni shanxaa hir'isuu 8 meeqa? Neegatiiva 3 xaadha. Neegatiiva hin dagatinaa. Neegatiiva dagattan jechuun dogongora guddaa hojjettanii tarii akkasumatti yeroo baay'ee sababa neegatiiva dagachuutiin qabxii miisii godhuu dandeessanii. Kanaafuu hin dagatinaa isin jechuu barbaada. Asitti immoo meeqa? Neegatiiva 9 ta'a jechuudha. Irra negatiiva 3 yoo goonu gatii xaa keenya meeqa arganna? 9 hiruu 3 arganna. Maal negatiiva moo poozitiiva? Poozitiiva 3 arganna jechuudha. Sababni isaatillee irra negatiiva 3 negatiiva hiruu negatiiva ammoo itu poozitiiva waan ta'eef waliin badaa jechuudha. Yookaan ammoo waliin balle kaansel aawut ol godhaa pilaasii ol godhaa. Kanaafuu gatii xaa keenya meeqa arganne? 3 arganne jechuudha. Akkam gooneeti argannu jettanii piroopartii reektaangilii irratti sarbiiwwan reektaangilii wal qixa waan ta'aniifu itti aansuudhaan ammoo dheerina haacaa fi baadaa yoo argannu salphaadhumatti isiniyyuu argachuu hin dandeessanii. 5 baay'isuu 3 ida'uu 12 gootanii garuu ammoo dirqama maal ta'uu qaba? Haacaan sirriidha. Haacaan yookaan haacaa wal qixa ta'a baadaa ta'uu qaba. Dheerinni isaanii gatii xaa iddoo buusne jechuudha. Haa argannu 5 xaa keenya 3 arganne silaa 5 baay'isuu 3 ida'uu 12ti. 15 ida'uu 12 meeqa? 17 arganne. Maali? Haacaa dheerina haacaa jechuudha. Gaafii baay'ee irra jirudha. Itti aansuudhaan ammoo dheerina baadaanis dirqama 27 amsoorii asitti 17 isiniin jedhee 12 wal qixee ta'a 27 kana yoo walitti daanu. Kanaafuu dheerinni baadaatillee 27 waan dhufne dogongorree jechuudha. Yoo 27 dhufe immoo sirrii jirra jechuudha. Dheerinni baadaa asitti galchinee ilaallanna. 8 baay'isuu 3 ida'uu 3 wal qixa ta'a 27 ta'uu qaba. 8 baay'isuu 3 meeqa? 24
24 ida'uu sadii ammoo meeqa ta'a? 27 jechuudha. Kanaafuu sirrii hojjennee jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo ituu gaafii lammaffaa yoo ilaallu, gaafii lammaffaa reektaangiluma ammallee piroopartii isaanii beekichaa beekutu irraa eegamu. Fageessitanii waanuma kaalkuleeshinii guddaa hin qabu. Garuu piroopartii amaloota isaanii sirriitti beektanii jennaan tarii wanta akkasiin dhibuu dhabuu danda'a. Kanaafuu ammallee maaltu jira? Reektaangiliin tokko hin jirti. Reektaangiliin tokko hin jirti. Reektaangiliin tokko as hin jirti. Reektaangilii tana asiin paa jedhaanii, asiin ammoo qaa jedhaanii, asiin maal jedhaanii, asiin raa jedhaanii, asiin ammoo saa jedhaanii. Asirratti maaltu jira? Reektaangiliin tun sarbii hin qabdi. Iddoo tanatti maal irratti wal tuqan jedhanii taa irratti wal tuqan taa'edha yookaan ammoo ooyillee jechuu hin dandeessan tarii rakkoo hin qabu. Garuu asitti maaltu jira? Paataa dheerinni paataa paadha hanga taa meeqa? 2 xaa ida'uu yaati. 2 asirratti barreessuu waan natti hin tolleef tarii 2 xaa ida'uu yaa rakkoo hin qabu. Asuma irratti ilaalaa garuu dheerinni paadha hanga taa yookaan ammoo paadha hanga oo jiru meeqa? 2 xaa ida'uu yaati. Akkasumas ammoo qaadha hanga taa tan jiru kan asii hanga asii jiru meeqa? 5 xaa ida'uu 3 yaati. Itti aansuudhaan ammoo raataan tuni meeqa? 5 yuunitiidha jechuudha. Kanaafuu akkam goonetu gatii xaafiyaa barbaanne isa jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Asirratti tokkoffaa wanti beekuu qabdan tokko dheerinni asii hanga asii jiruu fi dheerinni asii hanga asii jiru wal qixa. Even kan asii hanga asii jiruu fi asii hanga asii wal jirus wal qixa. Sababni isaatillee sarbiiwwan iddoo wal qixaa ta'e irratti wal muranii yookaan ammoo ituu wal qaxxaamuranii. Sababa kanaatiif maal jenna? Iikuweeshinii tokkoffaayi 2 xaa ida'uu yaa wal qixa ta'a 5 jennaan. Sarbiidha 5 tun eessa jirti yoo jettani kinoota as jirti. Tun immoo ituu faataa teenya iikuweeshinii tokkoffaadha. Iikuweeshinii lammaffaa immoo ituu maal inni? 5 xaa ida'uu 3 yaa wal qixa ta'a 5 jechuu ni dandeessanii. 5 jechuu ni dandeessanii. Ammoo asitti karaa salphaatti argachuu fi karaa baay'eedhaan argachuu dandeessanii. Garuu ammoo shoortu wayii maal inni? Gatii yaafii soqxanii. Yaafii soqxanii asitti yaa sabistiitii gootanii. Kanaafuu yaa wal qixa ta'aa jettaniin tanaan tarii tana asii asiniif balleessu. Tana asii asiniif balleessu. Asitti maaltu jira? Asitti 2 xaa ida'uu yaa wal qixa ta'a 5. Asitti ammoo ituu 5 xaa ida'uu 3 yaa wal qixa ta'a 5tu jira. Asitti maal gootanii? Yaan keenya wal qixa ta'a 5 hir'isuu 2 xaa godhattanii. Yaa'ii tanaaf soqxanii jijjiiramumaan jechuudha. Yaa'ii tanaafoo soqxan maal argattanii? Yookaan ammoo 2 xaa kanarra gama soo ceesitan maal argattanii? 5 qixxee ta'a. Yaan qixxee ta'a 5 hir'isuu 2 xaati. Kazaan maal gootanii? Kallattumaan fiddanii iddoo 3 yaa sanatti galchattanii. Kanaafuu maal inni? Iikuweeshinii tana qabadhaa iskiriiptuudhaanii. Qabadhaa tana yaan qixxee ta'a 5 hir'isuu 2 xaa akka taate. Kanaaf kallattumaan tana maal fiddanii? 5 xaa ida'uu 3 baay'isuu maaliti? 5 hir'isuu 2 xaa wal qixa ta'a maal inni? Wal qixxee ta'a maal inni barattoota? 5 taati. Wal qixxee ta'a 5 jettanii. Asitti 5 xaan hin jirti. Asitti ammoo 5 baay'isuu 3 meeqa? Ida'uu 15ti. 3 hir'isuu 3 baay'isuu neegatiiva 2 xaa meeqa? Neegatiiva 6 xaadhaa wal qixa ta'a meeqa? 5 jettanii. Asitti 5 xaa hir'isuu 6 xaa meeqa?
neegatiifa xaadha. Shanii tan ammoo gamas baastan maal inni yookaan ammoo itu hir'isu 15 yoo jettanii neegatiifa meeqa dhufa? Neegatiifa 10 dhufa barattoota. Irra neegatiifaa yoo gootan ammoo xaan keenya meeqa ta'e? 10 nuuf ta'e jechuudha. Xaa keessan argattanii jennaan yaa keessan akka barbaaddanitti suqxan. Sababni isaatis barbaaddanii equationii lamaan keessaa tokkotti galchattanii argachuu ni dandeessanii. Garuu ammoo xaa keenya meeqa arganne? 10 arganneetoo jirra jechuudha. Kazaan equationii tokkotti yoo galchannu xaa keenya salphaadhumatti argachuu hin dandeenya yaa keenya. Kanaafuu equationii kamitti galchinu jettani tarii 2 xaa ida'uu yaa wal qixa ta'a 5 jettaniini. 2 baay'isuu xaa meeqa? Xaan keenya meeqa dura? 10. 2 baay'isuu 10 ammoo itu 20 ida'uu yaa wal qixa ta'a 5 jettanii. Yaan keenya ammoo qixxee ta'a 5 hir'isu 20ti. Neegatiifa meeqa? Neegatiifa 15 jettanii salphaadhumatti argachuu dandeessanii. This is short way dha, kun short way dha. Tarii karaan biraatiin elimination method illee jira. Karaa saniinis argachuu ni dandeessanii. Gara gaafii sadaffaa yoo deebinu maal nuun jedhaa? Rectangiliin abaacaa daan ta'e jira. Akkasumas ammoo kofti baadaa caan meeqa? 54. Kofti baadaa fi caan meeqa? 54. Akkasumas ammoo itu kofti aabaa caa fi kofa caabaa daasoqii nuun jedha barattoota. Kana salphaadhumatti argachuu ni dandeessu. Tokkoffaa kam soqxanii? Tokkoffaa kofa kam soqxanii? Maal godhuu dandeessu? Asitti baa daa caan wal qixa ta'a aabaa daa jechuu ni dandeessa salphaadhumatti. Maal seetanii? Daa caa wal qixa ta'a aabaa daa hin jechuu ni dandeessan. Innis meeqa? 54. Asitti maaliifi laalaa kaa kun asitti 54 kofoonni keessoo wal cinaacha laalaa kaa asitti 54 ta'ennaan kun asitti meeqa? 54. Kanaafuu maal arganne asitti? Baadaa arganne jechuudha. Meeqa arganne? 54 arganne. Garuu ammoo maal soqna amma? Caa baa fi daadha. Kana jechuudha. Kofa tana jechuudha. Asitti salphaadhumatti laalaa kaa asitti 54 argattani. Tana salphaadhumatti isin deebisu. Kofti tuni asiin laala rectangiliin tuni osoo hin taane rogsadeen tuniif rogsadeen 2 jedhaatoo ilaala. Rogsadoonni lamaan tun maal inni wal tarree irra jirti. Kanaafuu kofoonni keessoo waliin cinaacha sarbiin kun asiin tuni 54 taatennaan tunis awutomaatikaalii deemtanii maal godhattanii 54 gootani. Kanaafuu asimmoo xaadha jedhaa yaadaayi. Xaa tana soqaa jirtanii. Xaan tun maal inni caabaa daadha jechuudha. Kanaafuu xaa tana maal gootanii? Xaa ida'uu 54 wal qixa ta'a meeqa jettaniitu argachuu hin dandeessanii? 90 jettanii argachuu hin dandeessanii. Kanaafuu xaan keessan meeqa isiniif ta'a? 36 isiniif ta'a jechuudha. 36 isiniif ta'a. 1000 yoo jettani kofti caabaa daan kun meeqa? 36 kan gaafatamne kana tuni ammoo meeqa? 54 jettanii deebisuu ni dandeessanii jechuudha salphaadhumatti. It's all about question number 3. Itti aansuudhaan ammoo gara gaafii arfaffaatti yoo deemnu gaafii arfaffaa bira yoo deemnu ammoo gaafii arfaffaa xiqqoo tiriikii fakkaata garuu salphaadha. Rectangiliin tokko hin jira. Rectangiliin kun maal jedhama? Rectangilii faa gahaa yoo ta'e safarri kofa xaa fi kofa yaa barbaadii nuun jechaatu jira. Asitti kofoota kana sirreessachuudhaaf kofa safara isaanii soquudhaaf tokkoffaa maal goona yoo barbaaddan haa kofa rog-sadee kanaa soqu fakkeenyaaf salphaadhumatti
gatii xaa fi gatii yaa keenya soqachuudhaaf tokkoffaa tana keessaa soqannu maal goonaa haa gaa faayida'uu jennaan. Gaa haa faayida'uu 37 jennaan. Asitti maaltu jira ilaalaa kaa kunooti hagaa faa meeqa goone hagaa faa tana soqaa jirra laalaa barattoota. Asitti maal soqaa jirra dhufneetoo tana ilaal tanaaf soqaatu jirra. Yookaan ammoo itu kofa haarra jirtu tana ishee tana jechuudha ishee tana soqaa jirra. Asiin tana asii hin qabnaa. Akkasumas ammoo tanallee awutomaatikaaliin qabna. Akkamitti qabna? Digirii 90 safaraa jirti ilaalaa kaa gaan tun ilaalaa tuni 90 nuuf safaraa jirti. Kanaafuu maal gootanii rektaangilii tana murattanii akkanatti tana soqattanii kennama lama qabna sitti ilaalaa tokko asitti 90 hin qabna guutuun ishii 90 akka ta'e immeeji isinitti ta'uu qaba ofiisaatii. Lammaffaa ammoo itu asitti 37 hin qabna asii immoo tana soqachuun baay'ee salphaadha jechuudha. Maal gootanii haa gaafaa ida'uu gaahaa faa ida'uu 37 walqixa ta'a meeqa jettaniin 180 jettaniin. Kazaan ammoo itu tuni asitti 90 hin jirti. Itti aansuudhaan 30 hin jirti. Ida'uu gaahaa faa jettaniin ammoo meeqa argattanii? Salphaadhumatti meeqa argattanii? 53 argattanii jechuudha. Maalii keenya? Gaahaa faa keenya meeqa arganne? Gaahaa faa keenya 53 arganne. Asitti ammoo itu gaahaa faan keenya 53 yoo ta'e haa gaa'ee ida'uu gaahaa faa ida'uu xaa ammoo meeqa ta'a? 37 ta'a. Akkamitti yoo jettanii ilaalaa kaa. Tuni asitti rogsadee wayiitti jira. Rogsadee wayiitti imaajin gootanii rogsadee wayiitti imaajin gootanii kunootii tana asii arganne tanas asii argannee jirra. Kanaafuu maal goonaa haa gaa eenaan haa gaa ida'uu gaa haa faa ida'uu xaa jettaniin walqixa ta'a meeqa? 180 nuuf kenna. Kanaafuu asitti 153 ilaalaa kaasitti asitti 53 asitti dura meeqa arganne? 53 arganne. Tunislee asitti dirqama meeqa taati? 53 nuuf taati. Kanaafuu gatii xaatan argachaatu jirra. Asitti maali? Kanaafuu asitti 53 ta'uu 53 meeqa? 106 ida'uu xaa walqixa ta'a 180. Gatiin xaa keenya meeqa taati? 180 hir'isuu 106 yoo goonu 70 meeqa nuuf kenna? 74 nuuf kenna jechuudha gatiin xaa keenya. 74 gootanii salphaadhumatti argachuu hin dandeessanii. Gatiin xaa keenya qixxee ta'a 74. Tokkoffaa maal goone? Kofa tana arganne meeqa arganne? 53 arganne. Kofti tuni ammoo walqixa tokkofa tanaati 53. Akkasumas ammoo itu rektaangilii isoosilasitti akkasitti arganne rektaangilii osoo hin taane rogsadee. Rogsadeen tuni keessoon ishii meeqa waliigala kofoonni keessoo ishii 180 asii 53 arganne tanas 53 arganne gatii xaa keenya yoggaatti galchinu meeqa arganne? 74 arganne jechuudha salphaadhumatti. Akkasumas ammoo itu kofa yaa keenya ammoo soquudhaaf maal goona? Kofti yaan qixxee ta'a kofa kamii wal qixa? Kofti yaan tuni kofa kamii wal qixa? Kofa haa gaa eeti wal qixaa jechuudha. Ilaalaa kaa sarbiin tokko asiin tan akkasitti qaxxaamuree
sarbiin kun hin jira. Kofti asirratti uumamuu fi kofti eddana tanatti uumamu wal qixa waan ta'eef kanaafuu tuni 53 eega taate tunillee yaan keenya 53 taati. Kanaafuu xaan keenya meeqa? 74. Itti aansuudhaan ammoo yaan keenya ammoo 53 gootanii beekuu ni dandeessanii jechuudha. Tarii kan ifa isiniin taane yoo jiraate koomentii irratti naa barreessuu ni dandeessanii. Irra deebi'eetu isiniif hojjedha. Itti aansuudhaan gaafii 5ffaa fi 6ffaa yoo ilaallu, gaafii 5ffaa fi 6ffaa yoo ilaallu, gaafii 5ffaan baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha. Maal jedhaa? Iskuweeriin abaacaa daadhamu hin jira. Iskuweeriin tokko amala iskuweerii bichaa beekuudha. Kazaan homaa tokko wanti isinirraa kaalkuleeshinii wayii isinirraa ni eegamu. Garuu moora ammallee wanti isiniin jechuu barbaadu amaloota iskuweeriis haa ta'u reektaangilii kan pareeloogiraamii roomboosii hariiroo isaan waliin qaban qorumsa irratti akkamitti akka ba'u tarii qorumsa irratti arguu dandeessu. Garuu ammoo san duratti qorumsa osoo hin dhabne sirriitti gadi fageenyaan amaloota isaanii qaacceessaa ta'u dubbisaan isiniin jechuu barbaada. Iskuweeriin takka hin jirti isiniin jedhaati jechuun hin jallatte garuu tarii hin jallatte rakkoo hin qabu. Iskuweeriin takka hin jirti. Abaacaa daa'edhamti. Sararri aacaa sarbiin aacaa yoo qabaate sarbii aacaa yoo qabaate isiniin jedha. Nan jal'ise xiqqoo. Safarri aacaadhaa meeqa ta'a? Safarri kofa a laalaa kaatuni aadhaa, tuni baadhaa, tuni caadhaa, tuni daadhaa. Safarri kofa a caa daadha. Kan kofa tanaa meeqa isiniif jedha? Tokkoffaa duraa san dura osoo hin geenye safarri kofa sirrii tokko yookaan ammoo kofa kanaa meeqa? 90. Akkasumas ammoo ituu sarbiin iskuweerii tokko yoo addaan kutu sarbii viirteeksii iddoo wal qixaa ta'etti kutaa. Kanaafuu tokko irra lammaffaa baay'isuu 90 jettanii argachuu hin dandeessanii 45 jechuudha. Sababni isaa maaliifi sarbiin kun ila wanti beekuu qabdan tokko sarbiin kun viirteeksii tana iddoo wal qixaa lamatti kutaa yookaan ammoo ituu 90 safaraa kun safarri isaa 90 gara gadiititti 45 gara oliititti 45 kuta malee takka 53 tokko 56 maal gocha hin kutu iskuweerii irratti. Kanaafuu akkasitti beekuu ni dandeessanii jechuudha. It's all about question number 5. Gara 6ffaa ammoo gaafu kan akkasumas gara dhumaa yoggaa dhufnu danaa armaan gadii roomboosiidha. Asiniin jedha danaan tokko roomboosiidha. Roomboosiin tun hin jirti. Roomboosii tanarratti safara kofa saaraapaa fi saaphaa qaasoq isiniin jedha. Akkasumatti salphaadhatti yoo ilaallu kofti tun hin jirti. Asiin kofti tun nuuf kennamte. Itti aansuudhaan ammallee kofa kam soqinuun jechaatu jira. Kofa saaraapaa fi kofa saaphaa qaasoqii nuun jechaa jira. Kanaafuu maal goona? Kofa saaraaqaa keenya soqachuudhaaf tokkoffaa wanti argachuu qabnu tokko hin jira. Innillee maalinni kofa saaraaqaa saaraaphaa soqaa jira nuun jedheetire saaraaqaa arganna dura asirratti saaraaqaa keenya arganna. Saaraaqaa argachuuf immoo maal goona? Raa saa paa ida'uu saaraaqaa saaraaqaa walqixxee ta'amee kennaani 180 jennaan. Raa saaphaa meeqa nuuf kenname? 60 digirii nuuf kenname. Ida'uu saaraaphaa ammoo saaraaqaan ammoo meeqa nuuf kenname? Saaraaqaan meeqa nuuf kenname? Meeqa nuuf hin kennamne? Tana jechuudha. Kofa kana jechuudha. Sitti tun 60 nuuf kennamte. Kana soqachaa jirra. Ida'uu meeqati? Saaraaqaa walqixataa 180 dha. Kanaafuu saaraaqaan keenya yookaan ammoo kofti kun guutuun isaa meeqa? Saaraaqaan walqixataa
180 hir'isuu 60ti. Yoo 60 kana fuutanii gamas ceesitan kanaafuu 120 isiniif ta'uu ni danda'a jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo itu gara gaafii keenya yoo deebinu tokko argannee jirra. Gara gaafii keenya yoo deebinu saaraa paan wal qixa ta'a tokko lammaffaa saaraa qaa saaraa paan yookaan ammoo itu saaraa paan wal qixa ta'a tokko lammaffaa saaraa qaa. Kana jechuun maal inni saaraa paan wal qixa ta'a tokko lammaffaa saaraa qaa jechuun ni dandeessanii. Kana jechuun tokko lammaffaa baay'isuu 120ti. Tokko lammaffaa baay'isuu tokko lama 0ti. Maal goona lamaaf irraa jechuudha. Lamaafoo immoo itu meeqa 60 digirii ta'a. Maaliin keenya saaraa paan keenya jechuudha. Kanaafuu akkas gooneetoo salphaadhumatti argachuu ni dandeenya. Maal keenya arganne amma saaraa paa keenya argannee jirra. Akkasumas ammoo saapaa qaa saapaa qaa isiniin jedhe laalaa ka. Kun 120 kunillee 120 jechuudha salphaadhumatti. Kun 60 kun 60 walitti meeqa isiniif kennuu qabuu danda'a? 360 isiniif kennuu danda'uu qabaa jechuudha. Yookaan ammoo itu dogongorree jechuudha. Kanaafuu maalinni 120 ida'uu 120 meeqa? 240 ida'uu 60 ida'uu 60 ammoo 120 yoo walitti daatan meeqa 360 isiniif dhufa jechuudha. Exercise tun akkana fakkaatti. Tarii yoo isiniif gale jedheen abdii qaba. Yoo isiniif galuu baate irra isinii deddeebuu nan danda'a. Koomentiin na beeksisa. Akkasumas ammoo laayikii naaf godhaayi. Tarii yoo guruuppis qabaattan guruuppii mana barnootaa irratti sheerii godhaayi. Viidiyoo yaa barattoota baay'ee bira naa qaqqabu. Jajjabaadhaan isiniin jechuu barbaada. Galatooma.